Shamaa jaallatamtoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee qophii keenya guyyaa har'aan odeeffannoo wayitaawaa qabannee jirra. Turtiin keessan hamma dhuma qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Imala olaantummaa seeraa amma adeemsifamaa jiruun Oromiyaa guutuun nagaa argachaa jirti. Godinaalee Oromiyaa mara keessatti lukkeeleen shanee harka kennachaa jiraachuu wal qabsiisee hooggantoonni ABO shanee abdii kutachuun wal lolaa jiru. Ergamni shanee yeroo maraa hiraara Oromiyaa irratti gaggeessuun ofittummaasaa agarsiisaa ture. Amma yeroon itti dhumateera. Tarkaanfii opereeshinii humna waloo fudhachaa jiruun injifannoo hedduun galmaa'aa jira. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Darraatti opereeshinii raayyaan humna waloo waliin gaggeesseen ajajaan ABO shanee irratti tarkaanfiin fudhatamee ture. Odeeffannoo keessoo akka nu qaqqabaa jirtutti shaneen naasuudhaan waan qabdee gadhiistuu wallaaluun dhokachaa jiraachuu ishees dhagahameera. Meeshaalee waraanaa qabattee uummata ittiin daraaraa turtes qabamee jira. Miseensonni garee shororkeessaa kanneen irrattis tarkaanfiin fudhatamaa jira. Odeeffannoo wal fakkaatuun marroon akka dureen ilmoo ishee nyaattutti innis jaallansaa jala turan balleessisaa tureera. Jaallan inni balleessisaa ture keessaa jaal Mo'ii Tufaa, jaal Boruu Gurmeessaa, jaal Fiigaa Gurmeessaa, jaal Mo'iboon Baqqalaa, jaal Falmataa fi jaal Magarsaa galaafatee jira. Gochi gandummaa marroon Wallaggatti kaasee Shawaa keessa naanna'aa jiraachuu beekamaadha. Miseensonni shanee martii gandummaan wal fixaa jiraachuus dhagahameera. Jaal Sanyiin akkuma warra kaan nyaatee anas nyaachuu mala jechuu fi jaal Abdiin adeemsi marroo akkuma dureen ilmoo ishee nyaattutti jechuunis dubbateera. Shirri marroof abbaa seenaa dubbii biroo qabatee akka as ba'aa jirus jaal Abdiin dubbateera. Shirri marroof abbaa seenaa xaxan akka shanee caalaatti wal nyaachisus ibsameera. Kanumaan wal qabatee guyyaan fincila diddaa garbummaa marroo dirribaa fi ABO waboo hin ilaallatu jechuun jaal Ibsaa Nagaasaa ibsa baaseera. Egaa jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatiiwwan keenyaa qophii har'aaf qabnu asumarraan golumnaa yeroo dansaa qabaadhaa. Galatooma.